Akkam jirtu har'a kanan isinii qabadhee dhiyaadhe Economic Freshman Course Chapter 1 Part 3 dha jechuudha. Basic Economic Equation dha. Karaa salphaatiin isinii ibsa. Na hordofaa jechaadha. Chapteriin kun baay'ee salphaadha. Chapter 2 dha xiqqoo ishee kan ulfaatu. Kanaafuu karaa salphaatiin isinii ibsa jechuudha. Isin immoo like, subscribe gochuun yaada keessan koomentii irra nuu kaa'a. Miid exaamii illee wajjin hojjenna. Yaada keessan immoo koomentii irratti nu barreessa. Haa hojjetamuu fi hin hojjetamiin illee jechuudha. Amma gara barnoota keenyaatti seennaa jechuudha. Basic economic equation warreen jedhamu ni jiru. What to produce, maal oomishna, how to produce, akkamitti oomishna, for whom to produce, eenyuuf oomishna kan jedhu gaaffii kana sadan wal wajjin ni kaasaa jechuudha. Basic economic equation warreen jedhaman isa kana. What to produce, what good and service should any economy produce? Gudii fi sarbiziin tokko jiru akkamitti oomishna kan jedhudha jechuudha. Should emphasize be on agriculture, manufacturing or service? Should it be on sport or leisure or housing? Agriculture oomishnu moo yookiin qonna irratti yookiin immoo manufacturing irratti oomishnu moo yookiin service irratti oomishnu moo yookiin immoo ispoortii mi'a ispoortii yookiin immoo meeshaalee ispoortii oomishnu moo yookiin immoo leisure mi'a warreen bakka baay'ee wuddii ta'an isaaniin oomishnu moo yookiin haawusiidhaaf manaaf kan barbaachisu isa oomishnu jedhaniiti kan gaaffii kana gaafatu what to produce jenneetiin fudhannaa jechuudha. Inni itti aanu immoo how to produce akkamitti oomishna. How should good in the service be produced? Akkamitti gudii fi sarvisii kana oomishuu dandeenya. Labor intensive, land intensive, capital intensive, efficiency dha. Humnaan fayyadamneeti moo lafarratti moo kaapitaalaan moo yookiin efficiency jechuun sirriitti. Inni sadaffaan immoo for whom to produce. Eenyuuf kan nuti oomishnu yookiin immoo eenyuuf nuti kan produce goonu. Who should get the good and the service produced? Even distribution, more of the rich for those who work hard. Eenyuuf oomishna good and the service kana. Distribute goona moo irraabsina moo more for the rich. Sooressotaaf immoo kan nuti oomishnu immoo warreen hojii humnaa hojjetan isaaniif oomishnaa jedhee gaafata jechuudha gaaffiin. For whom to produce, eenyuuf oomishna kan jedhu kun. Economic system kan jedhu jira. Economic systemiin kun immoo maal godha? Gaaffiilee kana olitti basic economic equation kan gaafatu kanaaf deebii kennuu warreen yaalanidha jechuudha. The economic system should answer the three basic economic question. Answerii kenna jechuudha, deebii kenna. Kamiif? Three basic economic question kana. What to produce, how to produce it, who shall receive it kan jedhanii gaaffiilee gaafataman kanaaf deebii kennaa jechuudha. Economic system kan jennu ni jiru. Isaanis economic system a set of organization and institution arrangement established to the answer basic economic question. Economic system immoo jennu set of organization walitti qabama organization yookiin institution jechuudha. Isaanis answerii kan isaan yookiin immoo deebii kan isaan kennan basic economic question kanaafi jechuudha. Hamma ammaatti turtaniitu taanaan viidiyoon isaa isinitti toleera, like, subscribe gootanii yaada keessan immoo koomentii irratti barreessuun dagatiin jechaadha. Gara barnoota keenyaatti itti fufna. We are two category of economic system. Economic systemii kana immoo iddoo lamatti adda baasee jira. Planned or command economic system kan jedhuu fi free market economic system kan jedhutu jira jechuudha. Planned economic system, sometimes called a central planned economy or command economy. Planned economic system kun yeroo tokko maal jedhamee waamama? Central planned economy jedhamee waamama. Yeroo tokko immoo command economy jedhamee waamama jechuudha. Decision as what to produce, how to produce, and for whom to produce for are made by central body, the government. Deebii akkamii what to produce yookiin immoo how to produce kan jedhu kanaaf yookiin eenyuuf oomishna kan jedhu kana deebii kan kennu yookiin immoo central body dha jechuudha. Yookiin immoo mootummaadha. Command economic system keessatti eenyuuf akka oomishuu qabnu nutti himu isadha jechuudha. All resource all collectively owned. Qabeenyi resource jiru collectively kan keenya jechuudha hundaati. The number of decisions to be made
data to be analyzed and the factor of production to be allocated are immense. This makes central planning very difficult. Inni kanan biraa immoo in contrast capitalism the main concern of socialism is the elimination of rich and the poor socio-economic class by ensuring fair distribution of wealth among the people. Capitalismiin immoo faallaa command economic systemii ani inni balleessu eliminate kan inni godhu riichii fi puurii faallaa capitalismii socialismiin eliminate kan inni gochuu barbaadu riichii fi puurii jechuudha. Namni tokko qabeenyi isaa garmalee ol ka'a kaan immoo hiyyeessu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf akka Itoophiyaa kanatti socio-economic class by ensuring fair distribution of wealth among the people. Uummata gidduutti fair kan ta'e, haqa qabeessa kan ta'e qabeenya akka distribute yookiin akka walqixxee akka isaan fayyadaman gochuu barbaada jechuudha sooshaalizimiin. Main feature of command economy amaloota command economic systemii jechuudha. Collective ownership yookiin immoo qabeenyummaan isaa kan hunda keenyaati. Central economic planning kan baasu mootummaa yookiin centraalidha jechuudha. Strong governmental rule bakka mootummaadha kan asirratti aangoo kan qabu command economic systemii keessatti jechuudha. Maximum social welfare bakka nageenya uummataallee ol kaasa baay'ee guddisaa yookiin baay'ee eegaa jechuudha. Relative equality of income baay'een deeggaran asitti. Private property does not exist in command economy. The profit motive is absent and no opportunity for wealth accumulation. Bakka equality fi income inni dhufaa jechuudha. Namni kamuu qarshiidhaan walqixxee ta'a. Asitti namni tokko qabeenya humnaa ol akka Hayilee Gabrasillaaseetti qabeenya humnaa ol hin kuusu jechuudha. Iddoo garagaraatti fooqii garagaraa ijaaree hoteela garagaraan banu. Yookiin immoo maal jedhee isin ibsu opportunity of wealth of accumulation hin qabu bakka namni tokko humnaa ol qabeenyaan hin kuusu hiyyeessotatti fayyadamu jechuudha. Advantage of command economy kan jedhu advantage isaa yogguu ilaallu absence of wasteful competition. Absence of wasteful competition yogguu jennu namoota gidduutti competitioniidhaaf jecha lolli garagaraa qabuutti danda'a. Isa ni hambisaa jechuudha. Command economy no place for wasteful use of productive resources through unhealthy competition. Unhealthy competition jechuun namni tokko yeroo qabeenya irratti hoggaa wal lolu yookiin immoo dorgommiidha jedheetiin waa garagaraa irratti isa wal lolu ni hambisaa jechuudha. Balanced economic growth. Economic growthiin akka qixxee ta'u godha bakka. Elimination of private monopoly in the inequality. Namni tokko monopoly akka hin taane jechuun yookiin immoo inequality balleessa yogguu jennu monopoly jechuun qabeenya nama kuusu tokko humnaa ol yookiin immoo inequality namni tokko akka qixxee hin taane kan godhu. Inni kanan biraa immoo disadvantage of command economy kan jedhu jira jechuudha. Disadvantage isaa yogguu ilaallu absence of automatic price determination. Amma inflationiin itoo ka'eeti piraayisiin akka garaa isaatti hin jijjiiramu jechuudha. Mootummaadha waan ta'eef kan asirratti aangoo qabu. Mootummaan akka amma hin dubbannetti gabaan tokko yookiin maarkeetiin tokko piraayisii jijjiiruu hin danda'u. Mootummaadha. Xaafiin amma naanaa gurguramu, garbuun amma naanaa gurguramu kan jedhu. Kanaafuu price determination hin jiru jechuudha achirratti. Absence of incentive for hard work and efficiency. Hard work hin jiru bakka namni hundi qabeenya wal qixaa argatu waan jedhamee fi competing godhu namni fedhii hojii hin qabu jechuudha. Lack of economic freedom. Economic freedom hin qabu. Namni tokko amma qabeenya kuufachuu hin danda'u. Inni akka garaa isaatti hojii sun hojjechuu danda'u. Maallaqa ishee jechuun iyyuu ni dhufaa jechuudha. Sababni isaas qabeenya wal qixa waan ta'eef qixxuma addaan irrattu. Real taperi is widely prevalent in command economy because all decisions are made by government officials. Real taperi maal jechuun all decision murtoo murteeffamu kamuu mootummaadhaan murteeffama. Maal keessatti command economic systemii keessatti jechuudha. Inni kanan biraa production, investment, trade and consumption are too complicated to plan efficiently and there will be mislocation of resource shortage in the surplus. Production, investment, trade illee ni jira achi keessatti. Garuu complicated plan efficiently in the mislocation of resource shortage fi surplus illee qunnamuu danda'a jechuudha. Because there is no price system in operation.
price system yookiin price determination hin jiru. Shortage nu mudachuu danda'a jechuudha kanaafu. Yookiin immoo surplus miidi tokko garmalee baay'achuu danda'a. Gabaan laaleetiin yookiin mi'a qannasuu hin danda'u yookiin mi'a dabaluu hin danda'u waan ta'eef. Resource will not be used efficiently. Resource illee seeraan itti fayyadamnu jechuudha. Arbitrary decision will not be able to make the best use of resource kan jedhudha jechuudha inni kun immoo. Inni kanan biraa incentive tend to be distorted irra. Worker with guaranteed employment and the manager who gain no share of profit are difficult to motivate. Output and or quality will suffer. Workerii tokkoof amma fakkeenyaaf guaranteed employee yookiin managerrii sheerii yookiin immoo profitii tokko sirriitti kennuufii hin danda'u. Baay'ee sarakkisaa jechuudha. Hojjettoonni akka motivate ta'aniif. Output yookiin immoo quality illee akka inni seeraan akka isaan hin hojjenneef dhiibbaa ta'uma. The dominance of the government may lead to a loss of personal liberty and the freedom of choice. Qabeenya mataa keenyaa tokko illee akka hin godhanne ni godha yookiin immoo freedom of choice filannee akka hin hojjenne illee ni godha jechuudha. Government may not share the same aim as the majority of the population and yet by power may implement plans that are not popular or are even corrupted. Government ማለት mootummaan not share jechuudha the same aim majority of population idhaaf walqixxee inni heeru asitti garuu paaworiin isaa immoo implemented kan inni godhu pilaanii not popular yoo ta'in in corruptiin illee isa quunnamuutii danda'a. Mootummaan ofii isaatii wassanaa jechuudha. Aangoon ni jira waan ta'eef asitti corruptioniin garagaraa isaan mudachuu ni danda'a. Inni kan biraa capitalism economyidha. Sometimes called private enterprise economy yookiin immoo free market economy or laissez faire economy jedhamuun ni waamamu jechuudha. Maqaa kana sadanuu itti fayyadamnee waamuu ni dandeenya. Laissez faire is an economic system in which transactions between private parties are free from any form of government intervention such as regulation, privilege, imperialism, tariff, and the subsidy. Proponents of laissez-faire argue for a complete separation of government from the economic sector. Laissez-faire jechuun transactions between private parties are free from any government intervention. Mootummaan bakka harka keessan gashatu transakshinii kam keessayyuu private party yookiin immoo namni dhuunfaa tokko transakshinii raawwatu keessa mootummaan harka keessan gashatu. Regulation seera baasuu irratti, imperialismii taarifa irratti, subsidy irratti illee kan kana irratti mootummaan harka keessan gashatu jechuudha. Laissez-faire jechuun immoo inni kan bira separation of government from economic sector. Laissez-faire jechuun mootummaa adda baasuu economic sector kamirraayyuu mootummaan harka keessan galle gochuudha jechuudha. All production is private hand. Production hundu harka namaarra jira jechuudha. Few cases of surplus and shortage. Keezii xiqqoodhaan surplus yookiin immoo miini baay'een yookiin immoo shortagein hanqinni nu mudachuu danda'a jechuudha. If there are change in the pattern of demand, then there will be change in the pattern of supply in order to meet new demand pattern. Fakkeenyaaf amma gaafa dimaandii fedhiin namaa tokko gaafa jijjiiramu change in pattern of supply dhiyeessisuun hin qannamnaa jechuudha. Amma gabaa irratti yoo muuziin tokko baay'inaan hin barbaadamu ta'e muuzii sun ni baay'isna. Muuzii sun namni hin barbaadu ta'e immoo hin qannasnaa jechuudha. Self-right system is a self-right system. Bakka mirga mataa keessanii qabdu asirratti jechuudha. Systemni kun mirga mataa keessanii kan isiniif kennudha jechuudha. All means of production are privately owned and the production take place at the initiative of individual private enterprise who work mainly for private profit. All means of production of jennu hundi isaa production kamu annama dhuunfaati. Ogguu jennu production initiative individual private kamu entrepreneur ta'e hojii sirriitti hojjeteera taanaan namni sun private profit irraati argachuu ni danda'a jechuudha. Government intervention in the economy is minimal. Mootummaan harka keessa gashachuu isaa baay'ee xiqqoodha jechuudha. Private economy keessatti jechuudha. Capitalism keessatti. Feature of capitalism in economy jedha. Amaloota capitalismii yommuu laallu economy keessatti the right to private property. Mirga qabeenya dhuunfaa keessanii horachuu ni qabdu jechuudha. Freedom of choice by consumers. Freedom of choice waa barbaadan gurguruu, birrii barbaadan gurguruu mirga qabdu jechuudha. Profit motive
Piroofiitiidhaaf hojjettu kompiteeshinii ni jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf akka isinirraa bitamuuf jecha waan garaagaraa galchuu. Piraayis makaanizimii yommuu jennu immoo amma fakkeenyaaf dimaandii sappilaayii akka isa duraa mootummaa miti waan ta'eef kan murteessu asitti yoo muuziin tokko gatiin isaa gadi bu'e isin immoo yoo muuziin baay'inaan jiraate isin immoo gatii isaa gadi buustanii gurguruu dandeessu. Yoo muuziin dhabame immoo birrii isaa ol baastanii gurguruu dandeessu. Piraayis makaanizimii yogguu jennu kanaa jechuudha. Minor rule of government. Governmentiin harka xiqqoodha jechuudha. Inni keessa gashatu self interest kan jedhu jira. Self interest jechuun bu'aaruma keessaniif yookiin fedhii keessaniif kan hojjettanidha. Inequality of income. Inequality of income inni dhufaa jechuudha. Sooressii fi hiyyeessi private fi kapitaalizimii ikoonomii keessatti jechuudha. Exist of negative externalitiin illee ni mudata jechuudha. Advantage of capitalism yookiin immoo advantagein capitalismiin qabu gulaallu flexibility or adaptability. Akkuma nama isiniin jedhe sun muuziin gabaarra baay'inaan hin jiru ta'e birrii isaa ol kaasuu dandeessu. Yoo gabaarra baay'inaan jiraate immoo birrii gadi buustanii gurguruu dandeessu. Mootummaan maa ol baafte waa gadi buuste namni siin jedhu hin jiru jechuudha. It is successfully adapted itself to changing environment. Bakka akka barbaade jijjiiruu dandeessa environmentii irratti jechuudha. Decentralized economic power. Economic power in decentralized data harka nama dhuunfaadha mootummaarra miti jechuudha. Market mechanism work as decentralized force against the concentration of economic power. Market mechanism dha jechuudha. Demand and supply dha malee mootummaan harka keessaatiin qabu. Economic power kana force kan godhuu danda'u decentralized force warreen ta'an. Isaanidha jechuudha. Increase per capital income and the standard of living. Per capital income keenya ni dabala. Standard of living keenya haalli jireenyaa keenya ni dabala jechuudha. Yoo cimneetiin hojjennu. Namni hunduu iddoo tokko hin jiraatu jechuudha. Qabeenyi biyya tokkollee ni dabala. New type of consumer good. New type of consumer good jechuun waan haaraa biyya alaatii gashuu jechuudha bakka. Waan iddoo safara keenya hin jirre tokko as fidanii gurguruu. Yoo command economic system ta'e garuu qabeenyi qixxeedha waan ta'eef maaliif xaartare? Variety of new consumer good are developed and produced at large scale. Bakka waan garaagaraa new consumeriidhaaf dhiyeessu. Fayyadamtootaaf waa garaagaraa waan haaraa dhiyeessu. Sababni isaas sooressa ta'uuf jechuudha namni asittaan inni xaaru. Growth of entrepreneurship. Namni tokko hojii uummata. Profit motive create and support new entrepreneurial skill in the approach. Profit yookiin motive godha yookiin support godha. Entrepreneurial skill isaatti fayyadamuudhaan namni tokko hojii uummataa jechuudha. Optimum utilization of productive resource. Fully utilization of productive resources possible due to innovation in the technological progress. Namni tokko optimum utilization of production resource jechuun seeraan itti fayyadama jechuudha. Akka hansaati waan ta'eef private dha waan ta'eef optimumii yookiin immoo sirriitti itti fayyadamaa jechuudha. Resource qabu tokkotti yookiin qabeenya qabu tokkotti hoggaa product sun oomishu. Fully utilized of productive resources possible due to innovation in the technological progress. Namni teknooloojiitti fayyadamuudhaan fuulii jechuudha guutummaatti utilize godha itti fayyadama productii tokko resource tokkotti jechuudha. Qabeenya qabnu sunitti utilize seeraan itti fayyadamneetiin innovate yookiin immoo waan ta'e kalaqna. Maalitti fayyadamu yookiin teknooloojiitti fayyadamuudhaan jechuudha. High rate of capital formation. Kapitaalli keenya akka inni ol ka'u. The right to private property help in capital formation. Kapitaala mataa keenyaa tokko akka hundeeffannu fooqiis haa ta'u hoteelas haa ta'u akka nuti banannu tokko jechuudha. Disadvantage of capitalism yommuu ilaallu immoo inequality of income inni dhufaa jiru. Sooressaa fi hiyyeessa. Hayilee Gabrasillaasee fi nama mana citaatti galu tokko yaadaa kaa'u fakkeenyaaf. Inequality of income inni dhufa. Kaan afaanitti nyaatee buluun qabu kaan immoo birrii eessaan akka dhaqu dhabeetiin mana dhugaatii seenee dhugaatii oolaa jechuudha. Capitalism promote economic inequality and create social imbalance. Economic inequality fida jechuudha. Walqixxummaan hin jiru capitalismii keessatti. Kaan sooressa ta'a kaan hiyyeessa ta'a. Social imbalance uumamaa jechuudha. Unbalanced economic activity. Economic activity illee unbalanced ta'a. As there is no check on the economic system, the economy can develop in any unbalanced way in terms of different geographical region and a different section of society. Unbalanced kan ta'e economic activity tokko ni uumamaa jira. Kana jechuun economic system tokko yookiin immoo economy keessatti developed unbalanced akkamitti ta'u jenni different geographical region yookiin immoo different section of society keessatti hojii garaagaraati jechuudha kan hojjetamu.
Kanaafuu ikonomikii aktiviitiin ambaalaansii ta'a. Naannoon tokko guddataa naannoon tokko xiqqaataa jechuudha. Inni kan biraa immoo neegatiivii eksternaalitiidha. Yommuu haasaa deemnu kana immoo amma ammaatti teessanii nu hordoftanii itti ta'e viidiyoon isaa isinitti toleera laayik, sabiskiraayib, koomentii gochuun dagatiinaa gara viidiyoo keenyaatti hin deebi'aa jechuudha. Neegatiivii eksternaalitiin illee ni uumamaa jechuudha. Our problem capitalism economy where profit maximization is the main object of firm. Profit maximization profitii isaanii guddisuun kapitaalizimii keessatti rakkinni inni guddaan kapitaalizimii economy keessatti bakka dirjitiin kamuu yookiin immoo warshaan kamuu profitii isaanii guddisuuf yani isaan xaaran malee uummanni maal barbaadaaf miti jechuudha. Asitti inni kan biraa immoo exploitation of labor. Humna namaa bazabbazuu bakka humna namaatti sirriitti fayyadamu. Sooressa amma hiyyeessotaan gadi qabeetii kan inni hojjisiisu jechuudha. In capitalism, exploitation of labor. Example, paying low wage in command. Kapitaalizimii keessatti humna hiyyeessotaatti fayyadamuu jechuudha. Kaffaltii isaan kaffalan xiqqoodha garuu immoo humna ilmoo namaa saamuu jechuudha. Demerit of good fi merit of good kan jedhaman ni jiru jechuudha iddoo kanatti. Inni kan biraa immoo resource may be used up to quickly in the same environmental may be damaged by pollution as firm say to me high profit and minimize cost. Resource tokko yookiin quickly used to up to quickly gaafa dabneetti fayyadamnu environmentii damage gochuu danda'a yookiin immoo pollution naannoo sunitti aara garagaraa yaaseetiin naannoo sun miidhuu danda'a jechuudha. Garuu high profitidha kan nuti argannu. Then minimize costidha immoo kan nuti baasnu. Qaxxitaa immoo gara kamiitti deemna faayidaa sooshaalizimii fi kaapitaalizimii kan jettu kana wal wajjin ilaallaa jechuudha. Isa sun baay'inaan naannoo beektan irra deddeebiidha waan ta'eef gara kanaatti darbinaa jechuudha. Kaapitaalizim sooshaalizimiidha. Ownership of asseetiin kaapitaalizimii keessatti means of production owned by private individual. Nama dhuunfaa tokkooti jechuudha. Ownership yookiin qabeenyummaan abbaan qabeenyummaa sun nama dhuunfaati. Means of production owned by government or corporative. Qabeenyichi kan mootummaati. Garuu itti fayyadamneetiin hojjenna malee yookiin uncorporative wayii jechuudha. Income equalityidha. Income determined by free market force. Income kapitaalizimii keessatti income determine kan inni murteeffamu marketidha. Marketidha kan murteessu jechuudha. Income equal distribution according to need. Asitti immoo income distribute kan godhu akka mootummaan jedhetti akka barbaadametti jechuudha. Consumer preferenceedha. Consumer preference jechuun immoo kan price kan murteessuu danda'u supply fi demandidha asitti. Fedhii fi dhiyeessiidha jechuudha. Asitti immoo sooshaalizimii keessatti immoo price murteessuu kan danda'u government, price set by the government yookiin mootummaadha jechuudha. Efficiency and innovation. Free market competition encourage efficiency and innovation. Free market yookiin immoo kapitaalizimii keessatti competitioniin baay'ee jajjabeeffama encourage ta'a jechuudha. Yookiin immoo innovation waan haaraa tokko kalaquun. Wannoo keessatti immoo government owned business have less incentive for efficiency and innovation. Mootummaan incentiveidha bakka baay'ee xiqqoodha. Efficiency yookiin immoo innovationiin achitti jiru baay'ee xiqqoodha commandii keessatti jechuudha. Health care provided by private sector. Health care dhaallee kan dhiyaatu private sectoronni garaagaraa ni dhiyeessu jechuudha. Health care provided free or subsidized by government. Command economy keessatti immoo health care kana kan kennu mootummaadha yookiin immoo subsidize kan godhu kan deeggaru mootummaadha jechuudha. Taxation limit tax are based on individual income. Akka birrii qabduutti jechuudha kapitaalizimii keessatti kan isin gibira kaffaltan. Command economic systemii keessatti high tax necessary to pay for public service. Taxii guddaa kaffaltu jechuudha. Sababa isaas public service garaagaraa waan jiruuf. Capitalism socialist country today jedha. In Norway yeroo ammaa kana capitalismii fi socialismii biyyoota ta'an. In Norway, Sweden, Denmark generally consider socialist. The government provide healthcare, education and pension. Norway, Sweden, Denmark warreen jedhaman kun socialismidha. Governmentiin healthcare irratti, education irratti, or pension irratti harka keessa gashatee ni gargaaraa jechuudha. The economics of Cuba, China, Vietnam, Russia, and North Korea incorporate character of both socialism and communism. Cuba, China, Vietnam, Russia, North Korea warreen jedhaman kun amalli isaan
itti fayyadamanii socialism or communism economic system kan jedhamudha jechuudha. While countries such as Great Britain, France, Ireland have strong socialist party and the government provide money social support program. Most of business are privately owned, making them essentially capitalist. We country Great Britain, France, Ireland strongly and isaan hordofan socialist party dha jechuudha. Mootummaan support ni godha social programmii. Most of business private owned dha. Inni kanan biraa immoo also the USA, Canada, Germany, United Kingdom, Japan, the United States long consider the prototype of capitalism is not longer on the lead. USA, Canada, Germany, United Kingdom, Japan warreen jedhaman kun immoo kaapitaalizimii warreen hordofanidha jechuudha. Asitti immoo decision making unity and the circular follow model. Circular follow model of jennu there are three decision making unity in closed economy. Decision making sadi jira murtoo murteessuuf. Household mana, firmii, dirjitii yookiin immoo dhaabbata tokko yookiin government mootummaa jechuudha. Circular flow model of jennu manni xaafiin ni gurgurama, warshaa seenaa, warshaarraa ni baha, mootummaan immoo daganaa uummataaf dhiyeessa. Achumatti walitti naannaa jechuudha. Circular model jechuun achuma gabaree irraatii baha, gabaree irraa dirjitii seenaa, dirjitii irraatii daganaa gabareetti achii deebi'a oomisha ta'e outputii ta'eetiin dirjitiin sun immoo gibira mootummaaf kaffala. Circular flow model jechuun kanadha jechuudha. The three economic agents interact in two market dha. Productive market fi factory market kan jedhamanii jiru jechuudha. Kuni two sector model of working of simply closed economy kan jedhamudha jechuudha. Two sector. Three sector of model of closed economy kan jedhamu isa kana jechuudha. Dhaabaatii sirriitti dubbisaa waan haaraan hin jiru waanuma kanaan dura barattanidha. Asiis inni kunis ni jira jechuudha. Chapter 2 akkuma finneen chapter 2 ordinally bira ugaa geenyu media examii hojjennaa jechuudha. Ordinally akkuma finneen media examii hojjennaa yaada keessan koomentiirra nuukaa nagaa ta'a.